Dukkanoytuus mana kiyyaa kan inni ifaan harkifanne hangam fedhee yoo turellee mofa'eef hin jijjiiranne hangam yoo naatti dhiphattees yoo haaliqiin taate malee kan danda'een bal'ifanne yaa qabrii si seenuuf teenyaa nu akkamiin si daganne yaa qabrii si seenuuf teenyaa nu akkamiin si daganne yaa qabrii mana dukkanaati jajjabaa martuu si maseenaa tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan si yaa wal faanaa yaa qabrii mana dukkanaati jabaa fi laafaan si seenaa tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan si yaa wal faanaa guutamtee kan kee hin dhageenye nutilleen ammaa siddachaana jabeenya namu as hin geenye baay'ilamaan dachirra tetteenya tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan si yaa wal faanaa yaa namaa maaliif of dagatte moo qabeenya kan kee abdatte barqabrii mana dukkanaati ifaadhaaf hoo maal qopheeffatte barqabrii mana dukkanaati ifaadhaaf hoo maal qopheeffatte na dhiisi si dhiisi barbeekaan laggeen biyyaa hidhe ifaa maddisiisees barqabrii dukkanuma seena eenyutu ifa harkisee fi sunilleen dukkanuma ta'a tokkollee waa sirraa hin oolu tarumaa wal faana si yaa'a barqabrii mana dukkanaati jajjabaan martuu ima seenaa tokkolleen sirraa iman oollee tarumaan si yaa'a wal faanaa kan guyyaan isaa guutamteefi eenyutu didee hafee beeka miskiinaaf qabatan biyyaatiis barqabriif baay'ilamuma eegaa barqabrii irraa hafni hin jiru qabeenyaaf eenyu dafee beeka qabatan firaasha filaatus biyyarraa dirqamatti ciisa takkumaa eenyu didee beeka sunillee biyya marra ciisa yaa qabrii mana dukkanaati jajjabaa martuu sima seenaa tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan si yaa wal faanaa yaa namaa maaliif si yaachifne akkamiin dantaa dhabde laata barqabrii guyyaa seentuun beeytu baay'ilamaan dachirra jiraatta hayyamni xiqqoolleen hin jiru barka'iin dhufnaan nu makaata umrii kee bilaash fixaa ooltu paakeejii te moore laata azallii numatti as deema qophaa'ummaaf nu dhibe laata azallii numatti as deema qophaa'ummaaf nu dhibe laata umrii kee bilaash fixaa ooltu paakeejii te moore laata umrii kee bilaash fixaa ooltu waa ifaa bitattee laata qophaa'ii qabrii tee bareechi hangamiif diliif ikka dhaabda yaa qabrii mana dukkanaati jabaa fi laafaan si seenaa tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan si yaa wal faanaa bar ifaan hin jiru ni beeyta maal ibsuuf mana shiishaa teessa bar ifaan hin jiru ni beeyta maal ibsuuf TikTok irra teessa iflaalii namni if dagatte waan dilii taate qadaabatte rabbiin kee arjaadha rahmaani si dhiisa yoo ati dhugaadhaan isatti tawbatte barqabrii mana dukkanaati jabaa fi laafaan si seenaa tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan si yaa wal faanaa barqabrii mana dukkanaati jabaa fi laafaan si seenaa tokkolleen sirraa iman oolle tarumaan si yaa wal faanaa daguudhaan hanga har'aa geesse dulluma hin eegin tetteesse du'ammoo dulloomarra keesse tee lubbuun dardara hin duutu eenyutu siimnaan dhageesse qophaa'ii lubbuun du'an ooltu. Duutummoo mana miikateessu bar qabrii funya uriseenta qophaa'ee waan deebisu teessu. Wallaahi abbaa feete taatus bargaafiin qabrii sirraan ooltu. Shawwaduu sin dandeessu beeki barkeellaan qabrii akkan jabdu. Dhugaadhaa qabriin dhufan ooltu har'umaa kan qophaa'u qabdu. Gaafasii guyyaan akka raami bar guyyaan gaafasii sun jabdu. Jaalannee jibbinus ni seenna tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan siyya wal faana. Jaalannee jibbinus ni seenna tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan siyya wal faana. Yoo nama ru'iin keessaa kuttee qabriidhaaf imala eegalte janaaza isaa baadhatanii deemanii gara qabriidhaatti waa sadii isa wajjin deema nun ja'aan nabiin alamaatti. Tan duraa qabeenya isaati tan lamuu alii fi ollaadha sadaffaan dalagaa isaati tan duraa lameenuu ni hafti hin seentuu qabrii isa wajjin. Warrilleen osooma jaallatu biyyeedhaan qabriitti gollofa hundinuu ni hafu agarte si wajjin wanni qabrii seenu wallaahi dalagaate qofa. Kun hundi osoma nu eegu dagamnee rabbi akkam taana tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan siyya wal faana. Guutamtee kan kee hin dhageenye nutilleen amma siddachaana jabeenyaan namuu as hin geenye baay'ilamaan dacheerra jiraanna. Gaaf tokko ashraf alkalqiini bahanii qabrii lama biraan ja'anii sahba isaaniitiin barjarrii qabrii kana keessa lameenuu qixaaxamu jira. Sahaboonni isaan gaafatanii bar ergaa rahmaani maal badiin jarri balleessanii ja'anii isaan gaafannaanii. Ibsaniif nabiyya al-Mukhtaaris waan rabbiin ibseef akka gaarii nutilleen dubbii akkasiirra uftisuu ati nu gargaari. Rabbii koo siin kadda bareeche kan qabrii na fuuldura jirtu akkamiin daguun na wal geesse. Yaa qabrii mana dukkanaati jajjabaa martuu si maseena tokkolleen sirra waa hin oolu tarumaan siyya wal faana. Guutamtee kan kee hin dhageenye nutilleen amma siddachaana jabeenyaan namuu as hin geenye baay'ilamaan dachiirra tetteenya. Rasuulli waan biraan himneefi sahaboonni dhageeffannaani waan nuti har'a laaftu laallu hin seenee akka waan jabaatti yoo laalaan laaftuma fakkaatti of eeguu sinuma dandeessa dhagahii gurra qalbiidhaattiin. Sadarkaa diliitti yoo laalle jabduudhaa barrabbiin biratti in tokko boowliin qulqullaa'u akka shartiidhaatti tokkommoo dubbiidhaan adeema jidduu namootaatti kan bowlii soma xaharaatiin har'a wal qabatti garguddaan azaaba qabriillee homa akkanaati. Garguddaan azaaba qabriillee homa akkanaati kan dubbii somarra nu dhibde dalagaa nu taate hamni namaaf kutteen. Yaa qabrii mana dukkanaati jabaa fi laafaan isi seenaa tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan siyya wal faana. Antiyyaa hanganuman dhaamaa yaa rabbi arraba kootiisu ati na gargaari. Waan kutteef hama namaatisi dubbiin jajjabaachu qur'aanaaf hadiisarra laali. Eenyulleen hamilee dheeresse ni fedhaa duniyaarra jiraatu bar murtiin tan kaaligaa malee tan nama abadan hin taatu. Yaa qabrii mana dukkanaati jabaa fi laafaan isi seenaa tokkolleen sirraa waa hin oolu tarumaan siyya wal faana. Yaa qabrii ati baattu nyaattu gariimmoo akka gaarii baatta Gariimmoo walitti hacuuccee cinaacha mirgaa bitaan yaafta. Yaa qabrii ati baattu nyaattuudha. Gariimmoo akka gaarii baatta, gariimmoo walitti hacuuccee cinaacha mirgaa bitaan yaafta. Yaa qabrii mana dukkanaati, jabaa fi laafaanis si seenaa, tokkolleen sirraa waa hin oolu, tarumaan si yaa wal faana. Yaa qabrii mana dukkanaati, jajjabaa martuu si maseenaa, tokkolleen sirraa waa hin oolu, tarumaan si yaa wal faana. Yaa qabrii mana dukkanaati, jajjabaa martuu si maseenaa, tokkolleen sirraa waa hin oolu, tarumaan si yaa wal faana. Tarumaan si yaa wal faana. Tarumaan si yaa wal faana.